Egaan hunduma keenyaaf tola ayyaana Waaqayyootu nu baay'ate jennaan gaarummaa Waaqayyoos mana keenya irratti guddaatee jennaanii guyyoota leeyyaa isaadhaaf guyyoota gadheef guyyoota suukkanneessaa itti namni baay'een leeyya'u hundumaa dabarree guyyaa filatamaadhaaf guyyaa jaallatamaa fuula abbaa keenya isa waa hundumaan guututti dhiyaachuu dandeenyerraa darbuun keenya kaleessaa Yesuus waan nu wajjiniin jiruuf salphinniif yaaddooniif boo'ichiif giradoon biyya lafaa kun nurra dhabe malee wanti dhufu hundumtuyyuu waan laayyoon turre waan salphaan turre garuu Yesuus isa ulfaate dhufe salphisee nurraa galcheetu ofiisadha nu dhimmee nu lolee ulfina isaa nurratti mul'isee warra guyyaa irraa ga'anii ulfina isaaf dhaabbatan nu godheera. Maqaan Waaqayyoo bara amma baraatti kan kabajame haa ta'u karaa hundumaa gargaaramuun keenya gammachuu keenya isa guddaadha. Egaan akkuma beekamaa ta'ee waldaan baay'ee kabajuuf jaalladhu waldaan Yesuus hundaa danda'aadha. Konfiriinsii hafuuraa qopheeffattanii gidduu keessanitti immoo naaf yeroo keessaniif kabajaaf jaala guddaan isiniif qaba. Akkasuma keessummootii waldoolee biraarraa dhuftanii tajaajiluuf haa ta'u tajaajilamuudhaaf gidduu kan jirtan miseensonni waldoota adda biraa gaggeessitoonni waldoota adda biraadha. Waamichi isin qaqqabee jennaan irratti argamtanii tajaajiluuf tajaajilamuudhaaf gidduu kana kan jirtan hunduu keessan baay'ee isin kabaja isin jaalladha. Isin ijoollee yookiis immoo obboleeyyan hafuuraa koodha. Warra mootummaa Waaqayyoo nuuf qophaa'eera gooftaan guddaa sinaa eebbisuu sinaa kabajuu eebbifamaa jechuun jaalladha. Gamanumaan egaa waldaan Yesuus danda'aadha. Baga Waaqayyo carraa kana isiniif kennee guyyaa irraa kana isin agarsiisee dheebuudhaaf kadhannaa keessa yeroo dheeraa irratti Waaqayyo isiniif argamee baga dhaloota gammachuu dhaloota Waaqayyoo jireenya keessan isiniif saffisiisee guyyaa irraa kana akka isin agartan godhe guddaa isinii gammadeera. Waaqayyo guddaa godhe isin haa eebbisu. Anis egaa ayyaana Waaqayyoon narra jiru isiniif sheer gochuudhaaf gidduu keessanitti argameera. Ga'aa ta'ee yookiis cimaa ta'ee yookiis immoo guddaa ta'e osoo hin taane guddaa isa ta'e ayyaana Waaqayyoof cimaa isa ta'e hafuura Waaqayyoodha of keessaa waan qabuufi isa sana isiniif qoruudhaaf gidduu keessanitti argameera. Waaqayyo isin haa kabajuu eebbifamaan isiniin jedha. Egaan erga dhufneeti wanti nuti barbaacha dhufne hafuura Waaqayyoodha waan ta'eedhaaf sagalee Waaqayyooti waan ta'eedhaaf waan baay'ee haasa'uu utuma danda'amuudha. Yeroon itti nuti qabnu kun yeroo baay'ee mi'aadhaaf yeroo baay'ee ariifataadha waan ta'eedhaaf fuula Waaqayyoodha kana duratti gadi of deebisnee isa barbaacha dhufne argachuudhaaf yaada laphee keenyaa banannee si'aatti sagalee kana dhaggeeffannutti ergaan kun na ilaalata kan kooti jennee ofitti fudhannee ittiin jiraachuu akka nu ta'utti dursinee hafuura Waaqayyoof keessa keenyatti affeerra. Yesuus bara baraan gooftaadha. Haaleluyyaa. Ati Waaqayyoodha. Waan dubbachuudha qabdu bareechitee beekta. Yeroo dubbattus caba namaatu karaa kee wal dhaanama. Dubbii sagalee keeti keessatti du'aatu si jala uwwaata. Kattaa si dhagee bishaan dhangalaasa. Warri ati dubbattu leeyya'anii qaananiin beekan. Lapheen dhaloota kanaa garaan isaanii sammuu isaanii si barbaacha dhufeera kunoo fuula kee dura jirra. Yoo ati sagalee fiduu dhaabatte nuti sagalee hin qabnu. Yoo ati sagalee fidde garuu sagaleen kee caba namaa wal dhaana. Yeroo isa kanatti yeroo bareedaa yeroo gaarii yeroo ulfinni keetti mul'atu taasifannee hundumti keenya dirree irra jiraannu biyya alaaf kee teenyee yaada qalbii keenya siif laannee fuula kee dura jirra. Ati immoo waan dubbattuudhaaf deembeettu. Amma sekeendii kanaa kaasee dubbiin sagalee kan duratti dubbatamu hafuurri kee hunduma keenya agorsu waan nuti dubbattuuf ulfaadhu warra si dhaga'anii ittiin jiraatan keessaa tokko nu godhi maqaa kee maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Egaan kutaa macaafa qulqulluu keessa iddoo tokko tokko walii wajjin in ilaalla. Ta'us iddoo tokko miidhaqee dubbisee ni calqaba kanarratti macaafa qulqulluu keenya keessaa Wangeela Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 25 irraa kaasee mee dubbiseen mata duree koostinitti mee asumarraan itti fufna. Itti fufee milikinnis biiftuun ji'atti urjootnis in ta'anii jedhe. Itti fufees milikinnis biiftuutti ji'atti urjootattis in ta'a. Lafa irratti sabni hundinuu hin muddama. Uursaadhaa fi dha'aa galaanaa kan akka isaatii
dhaga'amee kan hin beekne irraan kan ka'e waan godhu hin wallaala. Namoonni naasuudhaaf isa biyya lafaatti dhufu sodaatanii eeggachuu irraa kan ka'e hin laafu. Humnoonni bantii waaqaa keessaa hin raafamu. Yommus ilmi namaa humnaa fi ulfina guddaadhaan duumessa keessaa utuu dhufuu in argu. Kun hundinuu ta'uu yommuu calqabuu mataa keessan ol qabadhaa, ol ilaalaayis, furmaanni keessan dhiyaateera jedhe. Mata duree akkas jedhu gubbaarratti dubbadha. Amma Waaqni gargaaree mallattoo dhufa ilma namaa yookiis dhufaatii Yesuus Kiristoos jenneetiyyuu ilaalla. Dhufaatii Yesuus Kiristoos. Amma bara jaarraa 21 aneef sinqee jirru kana keessaa waldaan kiristaanaa miilla gadi gombifattee adeemtu hundumtuu yeroo itti waa'ee dhufaatii Waaqayyoodhaa lallabuu dhiiste, dhaloonni nuti tajaajillee tajaajilamnus baay'een keenya yeroo itti dhufaatiin ilma Waaqayyoo nu jalaatti dhokatee nurraa dukkaneeffamee biyyi lafaa kun qannoodhaaf, albaadhummaadhaa fi wacaaf oduu gaggadhee warra dhaga'anii dhageessan wajjiniin toora galtee adeemtee fi baratti waldaan kiristaanaa kaayyoo ishee wallaaltee dhaloonni aqixaachaa jireenyaa taargeetti jireenyaa keessaa ba'anii akka waan bara baraan biyya lafaarra jiraataniittu of lakkaa'an keessa waan jirruufi yeroo kana keessa egaa waa'ee dhufaatii Yesuusin lallabus haa ta'u lallabamuu dhaloonni gurra isaanii cuqqaalatanii yeroo itti dhaga'uun barbaannedhaa fi yeroo itti lallabus hin barbaanne, warri itti lallabamus yeroo itti waa'ee dhufa ilma Waaqayyoodhaa dhaga'uun barbaanne keessa galleerra. Jaarraan taraa jaarratti wal kennee ji'oonni waggoonni taraa wal dabarsanii jaarraa itti waa'een dhufaatii ilma Waaqayyoo nu keessa dhokatee waa'een ilma Waaqayyoodhaa dhufuu sanuu mul'achuu sanuu keessa dhokatee fi jaarraa itti wanti biyyi lafaa kun dhaloota baay'ee burjaajesse warri lallabanis warri itti lallabamus waa'ee dhufa ilma Waaqayyoo dhaggeeffachuu si'atti hin barbaannedhaa fi akkuma fedha isaanii utaaluu burraaquudhaaf bakka barbaade ba'anii galanii nyaatanii dhuganii rafanii dammaquutti yeroo itti gad ta'an, yeroo itti egereen dhaloota kanaa irraa dukkaneeffamee waa'een dhufaatii ilma Waaqayyoo jalaa dhokate keessa waan jirruufi yaa hadha'us gurra keenya banannee dhuma qorichotuma hadha'uu waan liqimsanii nama fayyisaa hamma danda'amaa ta'e sagalee kana duukaa buutiin akka isin dhaggeeffattan nan barbaada. Waaqayyo akka nuti walitti himnuudhaaf gurra keenya banee, afaan keenya banee, sammuu keenya banee ergaa nu keessa kaa'eera waan ta'eedhaaf. Yesuus bara baraan gooftaadha. Egaan firoota koo dhufaatii Yesuus gaafa jennu Yesuus deebi'ee dhufuusaa beekamaadha. Namni waa'ee dhufaatii Yesuus deebi'ee dhufuusaa hin dhageenye addunyaa kana gubbaarra jira jedhee yaadu hunduu dhaga'eera. Yoo ta'es yoomi Yesuus akka dhufu waan hin beeknee fi namni hundumtuyyuu Yesuus deebi'ee dhufuunsaa sobadha kan jedhan jiru. Filosoofiin amantii adda biraadha. Yesuus deebi'ee dhufuu bara baraan biyya lafaarra kan jiraattu kan jiru waan jiruufi gurri namoota baay'ee kun Yesuusin dhaga'uu caalaa biyya lafaa dhaga'uu, miidiyaa garaagaraa dhaga'uu fi of dhaga'uudhaaf namoota adda biraa dhaga'uutti waan gatteessee fi si'atti waldaan kiristaanaa kaayyoo ishii fuulduratti adeemuu caalaa dudduubatti gottatame dhalooti Yesuusin dhufaatisaa cimanii eeggachuu caalaa gadhiisi ta'anii kiristaanaan maqaa kiristaanummaa baatanii hojiin isaan mul'isan irraa calaqqisu immoo Kiristoosin kan hin mul'isne ta'ee yeroo itti Yesuus Kiristoos dhalooti kun irkaa waan garagareef yaada mataa duukaa waan bu'eedhaaf yeroo itti Waaqayyo karaa hundumaan dubbatu kee agarra. Namni isa dhaga'u yoo jiraate garuu ergaan jira jechuudha. Yesuus gooftaadha. Dhufa ilma namaa yookiis immoo dhufaatii ilma namaa jedhu gubbaarratti Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 25 kana nama isin dubbise kun aga lakkoofsa 28 irratti maal dubbata? Irra deebi'ee isin dubbisa. Itti fufee milikinnis biiftutti, ji'atti, urjootatti in ta'a. Itti fufee milikita kana ta'a. Biiftuun hin jijjiiramti. Jiinis fasheennisti. Urjoonnis iddoo isaanii kaleessatti in socho'u yookiis immoo ifa kennuu hin dhiisu. Sabni hundinuu hin muddamaidha. Sabni hundinuu hin muddama. Har'a qophaa'ee eeguutu irra jiraatu. Yeroo sana yeroo milikita garaagaraa arguu hundumtuu hin muddama. Har'aayyuu addunyaa muddamaa keessa jirra. Addunyaa muddamaa
Adunyaa utuu haalli isaa nuuf hin kennin waan nuuf hin kennamne keessa burraaqa oolu. Adunyaa nyaannee waan hin qubne nutti fakkaatu. Adunyaa uffannee waan nurraan bare nutti fakkaatu. Adunyaa waan hin geessifanne. Adunyaa qalbii namaa booji'eef sammuu namaa walii gadee booji'ee kee jirra. Arrumayyuu dhalli namaa muddamatti jiraata. Biddeen isa quubsu nyaatee hin beeku. Hin muddama. Gattaa'ee afurfatee nama wajjin haasa'u hin muddama. Fiigee jooree jaawwaree bu'aa gala. Adunyaa muddamaa gaarra. Adunyaa halkaniif guyyaa isaa waan gabaabate fakkaatu. Adunyaa dhalli namaa kun achiin ga'uu laata asiin ga'uu laata jedhee muddamu. Adunyaa waan qabee gadhiisu walii wallaaluu kee jira jechuudha. Nutis wajjumaan muddamaati jira jechuudha. Ursaadhaa fi dha'aa galaanaa kan akka isaatti dhaga'amee hin beekne irraan kan ka'es waan godhu hin wallaala. Dhalli namaa kun yeroo Yesuus deebi'ee dhufu jechuudha. Hundumtuu iddoo kaleessa taa'ee nama neequ. Haala isaa jijjiirama, boca isaa jijjiirama, halluu isaa jijjiirama. Wanti akka kaleetti beenu hundi isaa nu harkaa mixiqa. Hin fottoqa iddoo isa gadhiisa. Yeroo sana keessa ursaa bishaanii akka isaatti dhaga'amee hin beekne gaafa dhaga'an dhalli namaa kun waan godhu wallaala. Hin taphasaachaa oliif gadee fiigaa. Yeroo sanarraa kan ka'e waa'ee dhufaatii Yesuusin eeggachuu dhiisee yaada mataa isaa duukaa dhiphata. Biyya lafaa duukaa dhiphata. Yesuus garuu deebi'ee hin dhufa. Eenyu argata laata Waaqayyo? Eenyu argata? Egaanii namoonni naasuudhaaf isa biyya lafaatti dhufu sodaatanii eeggachuu irraan kan ka'e illaa fuudhe. Mogolee isaan bu'aa hin dadhabu. Amantiitti kufu. Jabinatti kufu. Tajaajila irraa kufu. Gaa'ela irraa kufu. Adeemsa irraa kufu. Hin kufu jechuudha. Jabaatanii dhaabbatanii eeggachuu dadhabuu isaa irraa kan ka'e. Mogolee isaan kirkira. Jilba dhabu. Habdii dhabu. Hin laafu. Egaan isa deebi'ee dhufu eeggachuu dadhabanii iddoo kaleessatti iddoo adda biraatti hin socho'u. Rooteeshin ta'u. Hin jijjiiramu. Yesuus garuu deebi'ee dhufee nama dhaba. Egaan kun hundumtuu ta'utu irra jiraata waan ta'eef akkas hin jabaattanii dhaabbattaniif sagaleen kun isintu dubbatama. Yommus ilmi namaa humnaa fi ulfina guddaadhaan duumessa keessa utuu dhufuu in agarra. Kun hundinuu ta'uu yommuu calqabuu mataa keessan ol qabattu. Ol ilaalaas furmaanni keessan dhiyaateera jedhe. Raafama booda, ciniinsuun booda, taphasaaca'uun booda, rakkinaan booda, beela'uudhaan booda, salphinaan booda ulfinni keenya ulfinni kiristaanotaa akka jiru. Aduun dhaloota kanaaf akka ba'u sagalee Waaqayyoo dubbata. Garuu utuu salphatiin kabajamuun hin jiru. Utuu beela'in quufuun hin jiru. Utuu hin yaaddoo ba'uun hin jiru. Firoota dhaggeeffadhaa. Wanti muddamuu irra jiraatu hin muddama. Sinis hin muddamtu duukaa ta'utu irra jiraata waan ta'eedhaaf. Utuu wanti hundumtuun ta'e Yesuus deebi'ee hin dhufu. Yeroo sanaa booda garuu Yesuus deebi'ee hin dhufa. Yeroo dhufa ilma namaatti maaltu ta'a isa jedhu qabxii tokkoffaa waliin dhanneetu ilaalla. Yeroo dhufa ilma namaatti maaltu ta'a? Tokko namni dabarsee wal kenna. Qabxii tokkoffaan namni dabarsee wal kenna. Har'umayyuu dhalli namaa kun haadhoo akka isaa dabarsee billaatti du'atti si'atti kennaa jiru. Si'atti obboleessi obboleettisaa, si'atti obboleettiin obboleessaa kennaa jiru. Si'atti firri firaa akka isaa, si'atti hiriyaan hiriyaa akka isaa dabarsee du'atti salphinaatti qaanitti akka waan warqii wayii keessa argatuudhaan dabarsee si'atti adunyaa wal gurguraa wal lagadaa gabaa baastee gulliitii baastee chirchaaroo wal lagadaa si'atti jirtu keessa galleerra. Har'umayyuu wayi atiyyuu nama gurgurteetta wayi immoo nama gurguramteetta. Asitti mataan kee sagalee dhagahaa jirtu. Yookaan nama si gurgure du'atti rakkee salphaatti wayiin immoo situ gurgure. Ergaan kun tokko kee ta'uu kan keeti. Yookiin situ gurguramee dhugaan kee dhokatee awwaalamee galgala ganaa bu'aa jiraata. Yookaan immoo situ iyyuu nama gurguree dhugaan namaa karaa kee awwaalamee dhalli namaa halkanii guyyaa bu'aa jiraata. Kana kee tokkoof tokko ergaan kan keeti. Egaanii namni dabarsee wal kennaa utuu Yesuus deebi'ee dhufin arrumayyuu barootuma ani ibsin kee jiru kana keettiyyuu isa boruu miti. Wal kennaan jiru dhala namaa. Ammati namaa keetiin jaalattaa. Waldaan kiristaanaa waldaa akka isheen jaalattu. Yoo diigamtee baddee mancaate kan inni jaalatu. Silaati qooda waldaan kiristaanaa lubbuun itti oomishamee namni gara mana qulqullummaatti dhufee araara argatee mootummaa Waaqayyoo qophaa'u
si'atti garagaltootee waldaa kiristaanaa keessa dhalli namaadhaan wal filee wal borcee sanyii lagaan qomoodhaan walirraan kan ka'e si'atti waldaa kiristaanaa diigamtee diigamuu waldaa kiristaanaatti dhalooti gammadan kee agalleedha. Kiristaanni kiristaana ta'ee diigamuu waldaatti si'atti gammadu. Kiristaanni kiristaana ta'ee cabuu tajaajilaatti cabuu agalgalotaatti bittinnaa'uu sabaatti yerootti gammadu kee agalleerra. Harrumayyuu bineensa wal bukkee ta'a. Harrumayyuu tolee wal bukkee dhufne malee waanuma onlaayinii yookiis immoo karaa toora intarneetii waasaappi kiran ta'e malee utuu sabni hundumti kun bakka tokko wal dhagoo jiraanne kan dhagaa wal falatu baay'eedha. Kan billaa wal waraanu baay'eedha. Dhuguma sitti dubbadha. Kan allayyaa wal buusu baay'eedha. Kan cuubeedhaan wal orfaa'ulu baay'eedha. Kan akka shunkurtaa wal qaraxxafu baay'ee nu keessa. Amalli kee baay'ee fokkisaadha. Yaadi kee baay'ee fokkisaadha. In sobde wayyaasti dhos keessi kuulessi bareechee lakkoofsi keessa jiraan malee utuu qaama hundi keenya wal kiyaa dhufneeti. Tajaajilaa akka isaa iddoo dhoowwachuudhaaf boolli inni qotu baay'eedha. Jaarsolii waldaa jirsin akka adda biraadhaa iddoo dhoowwachuudhaaf boolli isaa qotan baay'eedha. Miseensi akka isaadhaa iddoo dhoowwachuudhaaf boolli isheen qottu baay'eedha. Waldaa akka isheen dhattee bukkeetti dhiirteen guddannee fi boolli isaan qotan baay'eedha. Maaliif sobnee wal sossobnaa? Dhugaa jirsin dubbadha dhaggeeffadha. Nama akka mataa keetiin jalatni yoo taate ati nafsi gadaa'edha. Ajjeesadha. Lubbuu ajjeesan immoo mootummaa waaqayyootti hin galu hin galtu. Nama akka mataa keetiin jaadhu kan caafameera. Si'atti jaalalli ilmaan namaa keessaa qorree jibbi laphee namaa dhuunfate. Si'atti tajaajiltuun jaarsi waldaa koree waldoodhaan miseensonni waldaadhaan wal nyaattu walitti cittee wal borcitee wal nyaattu. Yeroo itti wal zalazalanii bakkee wal baasan miidiyaatti wal gurguran. Si'atti mudaa namaaf qaawwaa waliidhaan eeggatanii addunyaarra wal basaasan kee agalleerra. Hojii gaarummaa nu keessa mul'atees hin beeku. Arrayyuu mul'achaa jiru. Nu keessa kan jiru bukoon baay'eedha. Waan gaarii utuu yaadde silaa qaasa guddatta. Guddina dhabdee miilla malee kan jiraachaa jirtuufati waan gaarii si keessa jiru. Garaa keetu marziidha. Yaada keetu vaayirasiidha. Waraanto si keessa jira. Ilaalchi kee gaarii miti. Qomoodhaan si keessatti wal guutee jira. Ilaalcha gadheetu. Sanyiidhaan wal qoodda. Wallagga Shawwaa Boorana Arsikoo waan jettuudhaa fi akkamitti waaqayyo dhufee si keessatti ulfaata. Attamitti waa'ee waaqayyo si gala. Atoo waa'ee sanyummaa kee lafa hin keenye. Katee hafteetu waa'ee sanyii kee faarsita. Si'iin ikkoo bakka si dhabee waaqayyo bakka si dhabeeti bakka hin dhabe. Iddoo hundumaa hirtaati. Bakka hundumaa hirta. Iddoo sirbaa jirta. Iddoo ijjaa jirta. Iddoo sobaa jirta. Iddoo hamii jirta. Iddoo waldaa jirta. Iddoo faarfannaa jirta. Bakka ati keessa dhaabne jirtu bee. Mee attamitti si gargaaru waaqayyo. Iddoo hundumaatti bitaa na gurguraa. Sagaliin bitaa 90 na gurguraa ta'e waan ta'eef. Hachina nanqatu jette, asina nanqatu jette, asitu alta, achitu alta, attamitti dhuguma cimtee dhufaati waaqayyo eeggataati. Nama akkasii kun dhuguma waaqayyoon eeggataay. Dhuguma dhufaati waaqayyo dhufeera jedhee of qulleessaay lapheen kee waan meeqan xuraa'eera amma. Waan meeqatu kontorbaanni ta'e laphee kee jira, maxxanaaqiyaa ta'e waan meeqatu laphee kee darguuteera. Jibbis jira, hamiinis jira, somnis jira. Waan meeqa jala laphee na keessa attamitti si gargaaru waaqayyo. Tola araara isaaf safuudha malee. Hin taaneef har'aatti waaqayyoof isa nu ta'e malee hin taaneef dhugaa sitti dubbadha. Hin taaneef lapheen kee waaqayyoof hin taane garaan kee waaqayyoof hin taane gara lameedhaati. Yaadi kee waaqayyoof hin taane yaadi kee fokkisaadha. Adeemsi kiristaanummaa kee gooftaadhaaf hin taane dhugaa sitti dubbadha. Mancaadha yaadi kee kufaadha. Himma si jaalate malee waaqayyo. Inni tajaajilus mancaa isheen taa'ee mancaatu dhaloota mancaanii wal mancaasan. Dhaloota dhugaa wangeela harkatti unkaafame. Dhaloota lallabi harkatti qore. Dhaloota ergaa harkatti isfaarni ta'e. Dhaloota waa'ee foon isaanii malee, hin utaalta malee, hin ceete malee, waa'ee deebii kanas hin jedha waaqayyo jedhu afaan raajotaa keessaan baane. Raajota malee warra akkasii raacota malee warra raacetii cubbuun keessaanii guuteeru. Paastoroota akkamiiti warra akkasii daastoroota malee warra daastorii waan nama xaragan ofitan. Warra dubbii dhugaa nama kiyaa xaragan. Warra dubbii sirrii nama kiyaa xaragan. Daastorii amalee paastorii meedati. Dubbii sirrii dubbii dhugaadha nama kiyaa xaragdee fitte. Michi raawummaa hammeenya gara dhaloota kiyaatti kan lallabdi. Abaluu siif gaarii miti eegilee siif sirrii jettee hiriyoota firiyoota walitti buusa kan ooltu. Ittiin buddeen nyaachuuf jette. Ittiin daata torba ta'uu guutachuuf jette. Ittiin dhattee hoosiraas naafuu kaafteeriyaa keerra joortee namoota wajjiniin jabanaa bunna jala corachuumaaf jettee nama birrima 5 birrima 10 argachuuf jette. Gaa'ila meeqa diigame karaa kee tajaajiltu.
gaa'ila meeqa diigdeeti ati nabsa gadaa miti dhiigni si harkaan jiru harka keerra gatiin dhiiga namootaan barbaadamu amma dhuguma hin barbaadama jira mura sitti dubbadha hin barbaadama gaa'ila baay'ee karaa gadi qabe wal shakkisiiftee shakkii gidduu isaatti natte inni sirrii miti jettee ishee sirrii miti jettee maali biddeen tokkoo nyaattee bultaa kana deemtu bullee nyaattee bultee gabuyyuu bultee hin beektu biddeeniif jettee maa dhugaa gurgurta buddeeniif jettee maa gaala diigda buddeeniif jettee maali waldaa kiristaanaa diiguudhaaf raasaa hirtaati maali dubbii dhugaa utti dubbatte maal ta'a rakkoo maali qaba haroo nyaattee boruun mageessa yoo nyaachuu baattee maali yoo dhute wangeela wareegamte warri si caalanu wareegamaniiru dhugaaf jedhanii harka isaaniiyyuu hin kennine jallootatti hin falmani abbootiin amantii meeqatti wareegaman wangeelagaatti isa tarra chirchaaroo goote gulliitti gabaa goote akka waan ergaadhaan jiraata isaan kun ijoo dhaggeeffadhaan goominaan joonjahina sagalee isa ergee boolla du'aa kise isaan baasne malee paastarii erge raajii erge hojjetaa wangeela ergan jiru jiraayi naafaa xiskisaa hoo jiraate hin agarreen yoo tarii itti xiskii isin barreessan itti maxxane kaaduu waan hin beeku malee sagalee isa ergeedha qaaluun laaki bakka raajii ergan jiru faarfataa ergan jiru yoo barbaade tajaajile yoo barbaade dhiisi waaqayyo kumaatama baay'ee qaba garuu dhaloota kana murjaajessin hin daangessin karaa irratti kuffisiin sirraa barbaadama gati isaanii dhaggeeffadha hilmi dabarsa wal kenna dabarsitee wallaatti du'aatti salphinatti utuu yesuus hin dhufin fuula dura maal ta'aa jira wanti amma ta'aa jiru kun amma dhuguma sirrii miti dhugaadha dabarsitee wal kennaa oolta atamma miiqa gurguraa ooltaa irratti gabaa baastee akkuma horiitti obboleeyyan kee kennaan jirtu atarra kennaa jirta haadhoo keetti dabarsitee kennaa jirtu amachaa jirtu cirachaa jirtu du'atti kennaa jirtu xinoo qolchisaan jirtu jibbaan jirtu midhaan dubbifannu baay'een dubbadhu macaafichi nutti dubbata waan ta'eedhaaf wangeela Maatewos boqonnaa 24 tokkorra Yesuus mana qulqullummaa keessa bahee utuu adeemaa jiru bartoonni isaa ijaarsa mana qulqullummaatti isatti agarsiisuudhaaf dhufan inni garuu deebisee isaan kana hundumaa hin agartu miti dhuguman isiniin jedha iddoo kanatti dhagaan tokkollee walirratti hin hafu hin diigama malee isaan jedhe look laphee sabaa diigdee si'atti hinsaan ijaara waldaan ijaartee walii gadee katii haftu kana kiyaasitti maaraan dhaggeeffadhu ishee saamtus ishee saammamtus na dhagaye waan tokko waan nagootu qabdu ittiin fayyidaaf asitti dubbachaara laayikii sibiraa koomii sibiraa argachuu miti olla kaastu kan nakaastu dhimma koo miti yesuusin jaalatameedhaan dhaggeeffadhu ittiin jiraataaf asitti dubbadha inaaf fakkeessa koo jiraaf asitti lallabaa'eera lafti lalla'uu dhabee miti carraan nu qaqqabsee jennaan dhagaye mana qulqullummaan ijaara jettee meeshaa waldaan bita jettee kiiboordiin bitattee miinxaarboon bitattee lafa waldaan bitattee sabarraa birrii quncittee gogaa ishee irraa kaasu malee maal ture hammati saamtuu naa keetti jira amma hattuu miti ati lallabda malee hattuu miti ati farfatta malee hattuu miti ati raaja malee hattuu si geessa jira biyya lafaa wayyaa beeskisee atamin inni beeskisee ata hojii godhate ati garuu wangeela da'oo godhattee obboleeyyaa shaamaranii saama kan jirtu biyya kee teessee ishee shaamaranii biyya abbaa teessee namoota adda biraa saamsaa kan jirtu saamsisaa kan jirtu. Hidhata walii godhattanii hattuu waldaa keessa guute hattuu dhugoositti dubbachaara hattuudhaati mataan kee ataa irta isheen kaan dhaggeeffadhu asiraati kee waaqayyoon amanamuu dhabdee ataa irta waaqayyoof asiraati kee amanamuu dhabdee waaqayyoo koo guddaa si kennee tokkittii naa laadhu jedhe sagal naa kenni jedhamin sagal fudhadhuuti tokkittii fudhadhu jedhe na dhaggeeffadhu gimmaa shana heerin jenne maka kawaa keetii kudhan kee tokko jedhe sagal kan keeti ati immoo asiraatii kee gooftaadhaaf amanamuu dhabdeetu abbaa argise saamaa oola akkamisi saamaa oola 100,000 200,000 300,000 waan 100,000 gadi immoo maqaa qabdu isheen kana saamamaa kana oolaan dhufa hinaa kana dhaaraa jedhee kan nama joonjensaa oolan meeqatu jira attamitti laatte hiriyaadha firadha maalidha maalxishoodha intinaa kodha ekiliyyee kodhattee itti laattee gaafa inni si bilooksii gootu immoo mataan lafti si mareetu as fiigda warra akkasiif kadhachuuf yeroo isin qabuani maal ta'ee macaafin dubbisu yeroo sana irrafuu waan barbaade immoo maal dura dhamaas na dhagaa adiraa keessan yoo isin liqinfameedhaaf waan kudhan ki'a tokkoon gooftaaf hin amanamnee fi hattuu sitti ramade waaqayyo hattuu kastisaa muriyaa fakkaate gaa'ila wajjin godhachuuf barbaade sobee dhufee sisaadha
Atis mana Waaqayyootu kudhan kee tokko laattee gooftaa kanaaf amanamuu dadhabde waan Yesuusin atteefi Yesuus immoo karaa adda biraattu sitti ramade. Dhaloota kun dhaloota saamamaadha. Dhaloota akkaawuntiin duwwaadha. Dhaloota hin hojjetu malee mana hin qabne. Dhaloota hin hojjetu malee lafa hin qabne. Dhaloota hin hojjetu malee waa bitachuu dandeenya akkaawuntii irra birriin duwwaa dhumtu jiru. Dhaloota atee of achisiisu. Dhaggeeffadhaa. Attuudhaatti mataan kee dheeramani. Lama dubbadhum. Inni attee kanaa Waaqayyo attu sitti ramade. Tajaajiltoonni keenya biyya kee artu kunis hundi ishee hattuudha. Hattuu ataa oolti. Karaa keessatti jira jinaa oolti. Utuma waan baay'ee qabanidha hin qabu jedhe kan isaamu. Dhalooti kun kan itti gadhu. Warra atanii walachisiisa wajjin tooras hin qabuani. Na dhaggeeffadhaa. Na dhaggeeffadhaa. Hattuudhaaf warra achiisanii warra atan gidduu dhaabbanneetu dhugaa kee dubbataa irra. Warra dhugaa irrayyuu awwaalamuudha dubbataa jirani. Xinnoo ciraan cillii kan hubanamtee malee arrumayyuu namoonni dhugaa dubbatanii tuuffatamoodha. Balbala dura jiru harrayyuu iddoon hin kennamneef. Nami sagalee kan dhaga'u badaan jiru. Nuti altaa barte ati murraaqxaa barte ati hin cabdaa barte malee ati deebii hin barre nama dhugaatti dubbatuuf ati badaama laayikii hin gootu. Laayikii hin barbaadu jedhan Waaqayyo yoo si jaallateef Waaqayyo yoo si yaadateef sagalee kanaaf fachi. Ergama adda biraa garbeelii ergu Waaqayyo waan jedhu kanuma gosti dubbata. Na dhaggeeffadha. Dhaloota atanii walachisiisan kudhan kee tokko amanamuu dhabanii ofii mo'attuudha. Saamamaadha jireenyi kee manni kee. Kanaaf mana qulqullummaa isa ijaarrametti agarsiisuudhaaf jala fiigara Yesuus jala bartoonni. Yesuus immoo gara garee ilaalee dhugumas hin dubbadhe dhagaan tokko asitti walitti na fuudhe. Walirratti hin diigama maaltu manni kee biillabeetiin kee makiinaan kee maaliin kee hundi isaayyuu hin diigamaa. Hin diigama. Manni tokko walirratti nafu hin diigama. Godoo ati ilaaltu kun manni ati ilaaltu hundi isaa diigamuudhaaf jira. Hin diigama. Manni tokko walirratti nafu iddoo kanatti jedhe Yesuus Kiristoos. Kanaaf amma dhuguma ati ijaarsa manaa kee ijaarsa maalii kee dhiisitee laphee sabaa ijaari. Yoo dhugumatti na waamame nan tajaajila hoo jetti. Laphee sabaa ijaari. Laphee sabaa diigaa mana ijaaruu hin danda'amu. Laphee sabaadha diigaa mana qulqullummaa ijaaran ajaa'ilim hin danda'amu. Dursa laphee saba kanaa ijaari. Laphee saba kanaa madaadha diigamaadha. Afurri Waaqayyoo keessa sokkee guddaneera. Caccabeera laphee namoota baay'eedha. Honeera laphee namoota baay'eedha. Isa ijaari deebisiiti. Yoo ergaman qaba jetti. Itti midhugaa jiru. Abbaan barbara funyaan si fudhatu. Lakki walii gadhaan jira dhawoo jettee immoo aduu sitti dhiyaa dhaggeeffadhu waan sitti si eeggatu sitti dubbadha. Hundumtuu hin diigamaa jedhe. Ishi waa'ee kaalsii kee miti Waaqayyo waa'ee mana kee miti waa'ee biillabeetii kee miti dheedhaan waa'ee lubbuu kee barbaada Waaqayyo. Lubbuu kee barbaada. Waan biyya lafaa ijaaradhu dhiistee kee sokkitu. Lubbuu kee barbaada Waaqayyo. Kolkollee kee miti. Kolkollee kee miti. Lubbuu kee barbaada Waaqayyo. Lubbuu kee of ijaara deebiiti. Baay'een keessan lapheen keessan diigamaadha wanti dhaaf. Kottaa deebi'aa of ijaaraa. Maal jedha lakkoofsa gubbaatti? Akkuma Yesuus gaara ejersaa gubbaatti ba'ee taa'een bartoonni isaa dhufanii kophaatti nutti himi kun yoom ta'a? Inni dhagaan tokko walirratti nafu hin diigama jedhe san dhagaanitu dhaqanii kophaatti nutti himi kun yoom ta'a jedhan ga'a. Milikkini dhufaatii keetiin ni dhuma barichaa'oo maalinni ittiin jedhan. Dhagaa. Yesuus immoo deebisee oomtinuu akka isin wallaalchifnetti akeekkadha. Baay'een ani masiidha jechaa maqaa kootinis hin dhufu namoota baay'ee si wallaalchisuudha. Dhageessanii ani ergamaadha. Ani raajiidha. Ani faarfataadha. Ani paastirintinaadha. Ani wangelayii ekeleedha. Ani faarfattuu hintunoodha. Ani maalidha jedhanii hin dhufu maqaa koppii baasanii. Maqaa koppiin fudhatama qabu. Maqaa maxxanfatanii dhufu amma poostera maxxanfatanii dhufu gara keetti. Hin dhufu. Ani masiidha jedhanii dhufu gara keessan. Masiidha ani isa jiraatadha Yesuus jedhanii hin dhufu. Oomtunuu akkasini wallaalchifnetti garuu of eeggadha. Arras of eeggadha. Warri walii wallaalchistanis warri walii wallaalchifamtanis of eeggadha. Liphitti dhaggeeffata gara kana. Gidduu kana waldaa kana keessa asuma nu gidduu warri walii wallaalchisanis baay'eedha. Warri walii wallaalchifamanii burjaajaa jiranis baay'eedha. Siif erga Waaqayyo ergaa kana. Walii wallaalchistaa kan jettan dhaggeeffadhu. Warri walii wallaalte burjaajoftee garatti deemtu dhabdee raajii humti gurra qabeenuma walii gadee si argisu. Paasterii humti wayii gurra qabeen walii gadee si argisu. Ati 99 miira keetti agarsiifteedhuma. Asiin kolfaachiin bashaachiin bashaadhaanuma. Waliin boolla du'aatti harka wal qabatanii warri wal keessatti dhaggeeffadha.
dhaggeeffadha kanaan na dhibe waaqayyo ana dhaggeeffadha oomtunuu akkasini walii wallaalchatti of eeggadha maal jedhanii dhufu ani masiidha jedhanii hin dhufu ati ergamaa sirrii miti ati raajii sirrii miti ati paasterii sirrii miti qoy addan baafadha jedhanii dhaloonni kun nan kadhadha jedhanii achi siqanii irraa fagaatanii kadhachuu alaa yoo ani raajira jedhe harruma kana bishiqyanitti golfanii duukaa bu'u boruu isaanii waaqa beekan galuuf hin dhaquu isaan hin beeknu yoonumaan ergamaa abaluusitti na ergee waaqayyo olfasanii dafanii nyaara ofii kana wajjin haasa'uutti dhaloota kun baay'ee saksisiifidha baay'ee of kennuudha jechuudha of kennuudha har'a waaqayyo sinaa kenne jedhanii yerootti gara diiganaa galgahonni baay'ee waaqayyotu sinaa kenne amma yoo waaqayyo sinaa kenne dhuguma dubbachuudhaaf parsantii 50 gara kee jaalli jiraachuu qaba parsantii 50 gara koo kophaa maaf ittiin duuta maal jaalloo qixxeedha isa bichaatti dhibba hootee pilaasii wayyoo qabaate kun kan sobaati waaqayyo abjuu siif hin laanne mul'ata siif hin laanne yoo ta'e attamitti siisii kennu hunda dhaloota wal fixe dhaloota gaa'ilatti wal maseensee kee jirra waan ta'eef dubbachaadha har'a gaa'illi kee diigamaadha baay'een kee gaa'illi kee diigamaadha yookiin diigdetta gaa'ila hiiktettaati hiiktetta baay'een keessan immoo hiikuudhaaf jirtu na dhaga'i sitti qabeessa bukkee darbu baay'een kee immoo hiikuudhaaf jirta gaa'iluma kanayyuu hin hiikta karaa tolaa karaa jaalaa karaa fedha waaqayyo numne waaqa nageenyaati nama dhageessa waan ta'eef of dhageessa waan ta'eef warri of dhaga'an immoo badiisa dhumni isaanii warri waaqa nageenya hin hiikta warri hiikanis waaqa dhagoo dadhabanii hiikan isaan keessan deebi'an lammaffaa irra barataniiru rakkinnu barsiiseera warri itti adeemaa jirtan dhaggeeffadha gooftaa dhaggeeffadha gaa'illi kee gooftaa kee ara malee gabaa kee jiru waldaa kee jiru gaa'illi kee lafa gabaam jiru gooftaa kee jiru gaa'illi gaariin gaa'ila waaqayyo namaa kennu gooftaa keessa argatu malee waan funyaan qabdu waan mataa qabdu waanuma xiqqoo ishiis boondaa ishii xiqqoo waan jedhee waanuma innis xiqqoo ishii kaf jedheef miti hin sobdi si hiika si bara birrii kee barbaade malee si barbaadee miti baay'een waliin fixina dhaloota ilaalachaa adeema gooftaa dhaggeeffadha gaa'illi salbaajii miti hin jijjiirramu gaa'illi jireenya wayyaa miti hin baafatamu gaa'illi jireenya hin jijjiirramu tokko dhamma du'aatti ilaalachaa adeema gaa'ila salphinaan godhina gaa'ila gooftaan jaalanne godhina itti ilaalachaa adeematti yaada murtoo lammaffaan qabu murtoo dhumaati waan ta'eedhaaf egaan baay'een masanii gara kee dhufuudha kan wal burjaa keessattuu gidduu kan jiraafan kan dubbachaa jira sitti na erga waaqayyo jedhanii kan dhufan sinaa kennoo jedhanii kan dhufan dhaloota kana harka qullaa kan hambisa kan burjaa jisa dhugumatti ishee duukaa buutee gadiitti kaffaltee harka qullaa kan deebiti kan maraatan kan of ajjeesan kan qorroocha dhugaa meeqatu jira gidduu kana ijoollee meeqa beekte dhiyoota kee akkasiiti kanaaf asitti dubbachaa dhaggeeffadhu heeshi lakkoofsa 6 gubbaadhaatti lolaaf oduu lolaa dhaga'uudhaaf jirtu har'ayyuu dhaga'aa jirra keessa jirras akka innaanetti ilaalladhaa kan akkasii kun ta'uutu irra jira kun garuu amma illee dhuma miti sabi irratti mootummoota irratti hin ka'u beelli socho'insi lafaas iddoo garaa garaatti hin ta'a wanti kun hundumtuu garuu calqaba ciniisuti malee dhuma isaa miti yommus rakkinatti dabarsanii isiniin kennu na dhaggeeffadhaa ishee makalee wajjin nyaattee dhutu deebisee du'atti wal kenna ishee haadhoo koyyitutu dabarsee boolatti wal darbata isheenumaan sin dhiisu atimmaa waliin jiraattu deebisee billaa waliif baata isheenuma ati riyaa dhugaadha ati riyaa kiisii kotichiitii koyyitutu dabarsee mudaa walii bakkee wal baasu jalalli gaafa keessaatti qabbanaa dabarsanii wal kennu isin in ajjeesu anaaf jettanii saba hundumaa biratti jibbamoo hin taatu ijoollee pheenxeen kan waliin jaanne yoo nu jaallata saba warra kan biratti dabarsanii nu wal kennu warri kan hunda dabarsanii nu jibbuudhaaf jiru biyya lafaa nu jibbuudhaaf jira eenyuudha kan walii foodhu ergaati wal nyaatte ergaati wal caracaratte ergaati boola du'aa walii qotte ergaati walitti wal xoqqolte ergaati wal jibbite eenyutu si jaallata biyya lafaa dura diina keedha diina gidduu irta eenyu ergaati ergama kee wallaalte eenyutu si jaallata eenyutu ofitti si qabeedhaa ofitti hammatee biddeena faasikaa atoo asii wal nyaatta sagalicha dhaggeeffataa jirtu atoo asii wal ciratta atoo asii wal diigda atoo asii wal hamatta atoo asii gabaabaatti chirchaaroo wal nagadaati oolta eenyu kan si jaallatu fira maalii qabde kan bira hiriyaa maalii qabde kan bira nama maalii qabde kan bira biyya lafaa diina gidduu jiraachaa jirta kanatti wal hin jaanne eenyutu si jaallata beettee dhaggeeffadha wal jibbaa mootummaa qayoon alanii soba dubbiiti asii obboleessa kee haadhoo kee jibbaa achi naqaanii soba dubbiiti dhaggeeffadhu dursa isa jibbite dhag jaaladhu karaa mootummaa waaqayyoo achi keessa ba'a kanarraa ala akkasuma akka ta'e gurgufaa oliin akkasuma surree gurgufaa oliin dhiste nama dhaggeeffadhu
karaa mootummaa waaqayyoodhaa karaa si jibbee keessa dhaqii isa si jibbee dhaqee arafadhu isa jaalladhu isa keessa ba'a achi keessa ba'a karaa mootummaa waaqayyoo karaa isa si jibbeeti dhaqii dhiifama gaafadhu dhiifama godhiif kanaan taane yoo ta'e mootummaa waaqayyoo baafisum ija kee hun agartu kan kee miti achi keessa ba'a waan ta'eedhaaf akeeka dhusa kana dhaqii dhiifama godhiif achi keessa ba'a mootummaa waaqayyoo utuu Yesuus hin dhufin qalbii kee diradhu hin dhufa Yesuus nissaa gad fuula isaatti kufi milikinni kun ta'aa jira yoo maqaa dhufu hin beeknu of mijeessu of qopheessi kan isaas yoo jetti jireenyi isaatti galuudhaaf of qulleessi miicadhu wayyaa kee xurii kee fura miici of qulleessa furicha Yesuus deebi'ee dhufa sana biratti maal jedhaa yeroo sanatti namoonni baay'een hin gufatu walii isaanii dabarsanii waliin kennu walis hin jibbu hin qabbanaa jaalallarra jiru namoota baay'ee keessa kan qalleessa olti kaastee gaara si keessaa irra muka si dhiitti lafatti wayyoo baratti namni akka yaadan ta'uudha baratti namni toora gadhiise baratti sammuu namaa qafoo ta'e sagalee yoo keessoo kee kana keessa na dhagee diraake waaqatu si ibna kaase na dhaggeeffadhu dabarsanii wal kennu walii isaanis hin jibbu wal nyaachuu barbaadu boolla du'aa walii qotu karaa du'aa walitti dhiyeessu aniifatiyyuu akkasuma gochaa irraarrayyuu adeebinu raajuun sobduun baay'een hin ka'u xiqqoo miti baay'ee ka'a namoonni baay'eenis waliin wallaalchifamu seera malee jiraachuun waan baay'atuuf jaalalli namoota baay'ee keessa hin qabbanaa gadhiisi jiraatti seera malee jiraatti gorfamuun barbaadu gorsuun barbaadu namatti hin barbaadu ani beekadha yoo xiskii tokko timte xiskii kuraa si deebisa beekadha mana yoo gaatti hin guddadhe tajaajiltuudhaan ani beente fireeshii miti jetti ani kookee tureeratti ani ko waggaa baay'ee lakkoofseera jetti waggaa baay'ee lakkoofsuun kee maaltii godha warri fuulduraa dudduubata warri dudduubaa fuuldura tokko jiru nagarriyaati utuu ati ani kiristaane beenteedha ani maali godhate achirraa galabdu warri si duubaa dhufanii mootummaa qayyoo galu mootummaa qayyoo warra laphee sanii cabeeti utuu ati inni qorraabin inni ani miseensa jettee kurnoo qabatu achi kan jirtudha kabraa dhufee mootummaa qayyoo dhaala waggaa baay'ee lakkoofsuun kee amanaataa jiraachuun kee bu'aa qabu ootti jiraatte barbaada waaqayyo umurii dheeraa waldaa keetti lakkoofsuu kee miti bara meeqa amani waggaa 20 waldaa kee taa'e lapheen kee fayyine yoo taate akka dhagaa bishaan keeyaatti sitti nammini waaqayyo lapheen kee bane meeqa isa dhaggeeffatu barbaada akkasitti jiraattu barbaada qalbiin kee abanamu maqaa gooftaa sun sa'aatii kana egaa namni hamma dhumaatti jabaatee dhaabbatu garuu hin fayyaa jedhe saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun mootummaa biyya lafaattis in lallabama kana booddee dhumnis hin dhufaa jedhe har'umayyuu namni sagalee dhaga'ee jedhu hoo jiraate hin jiru iddoo hundumaatti lallabamaadha miidiyaa kamiin iddoo hundumaatti samboora dhumni hin ta'a ati namatti jiraate malee nama akkasumaan deddeebi'uun ta'in milikkitoonni dhufa ilma waaqayyo dura ta'an kunoo isaan kana waaqayyo deebi'ee hin dhufa deebi'ee haga lakkoofsa 51 dubbifee dhaqaati waaqayyo deebi'ee hin dhufa sunituun dhufii fuuldura garuu of qopheessa of mijeessi Yesuus deebi'ee hin dhufa waan ta'eedhaaf Yesuus gooftaadha itti dabalee ariifadhee lafa ergaa kiyyaa xumuruudhaaf poorshinii isaa baay'ee bal'aa yoo ta'e iyyuu mataa musiidha kan musin dhageessatu sin fayyisa waan ta'eedhaaf namni dhufa ilma namaatti maal gochuu qaba egaan kan hundumtuu nutti dubbatameedha maal gochuu immoo qaba milikkitoota kana agarreerra maal gochuu immoo qaba namni maal haa godhu dhufa ilma namaatti namni maal godhee gooftaa kana eeggachuu akkamitti danda'a isa jedhuudhaaf kutaa macaafa qulqulluu keessaa xiskiitu sin ilaatee fuuldura dammaqee gooftaa isaa eeggachuu qaba dammaqee gooftaa isaa eeggachuu irra qaba utuu hirribin dagatin utuu fedhi foosaan dagatin utuu haalonni burjaajessi biyya lafaa kun qalbii isaa fudhee sokkiin dammaqee yeroo hundumaa gooftaa isaa eeggachuutu irra jira dhufaatii ilma waaqayyoo simee eeggachuudhaaf isaa wajjin mootummaa qotoota ol ba'uu barbaade dammaqee gooftaa eeggachuu irra jiraata inshi Tasaloniqeessa duraa boqonnaa 5 irraa ergaa Tasaloniqeessa duraa boqonnaa 5 irraa yaa obboloota koo waa'ee barichaa fi waa'ee yerichaa garuu isinitti caafuun barbaachisaa miti dhaga'anii jechuudha isin dhageessanitu barbaachisaa miti guyyaan gooftaa akka attuun halkan dhufutti akka dhufu isiniyyuu ba'eessa gootanii beektu
akka attun halkan dhuftutti guyyaan gooftaan dhufaa sun inni sodaachaa sun akka dhufu isin iyyuu bareechitanii beektu. Ishii namoonni nagaadha gabiidha sutuma jedhanii badiis itti hin yaadamin akka ciniinsuun dubartiin ulfatti dhufuutti isinirra hin ga'a. Na dhageeka yaa beente utuu shubbistu utuu faarfattu utuu achi hin guluftu utuu asin guluftu utuu achi sivilaazeeshiniin qaroominni barichaa si fuudhee sokku utuu akka uffannaa keedhaa goftatti hin bareedin utuu akka dubbannaa keedhaa goftatti hin bareedin utuu gaa'ila meeqa diigdee ijaartu utuu jireenya meeqa diigdee ijaartu utuu sobduu utuu sosobduu utuu attuu utuu achisiistu Yesuus deebi'ee akkasitti hin dhufne fansi kan asitti dubbachaadha. Utuu laaqa cubbuu kan dhiitattu utuu ijjiteen qufin utuu dhugdeen qufin utuu machoofteen qufin nagaa bakka utuu jedhin utuu yakka kee keessaan bahin utuu yaaddoo kee keessaan bahin Yesuus deebi'ee akkasitti hin dhufne kan asitti dubbachaadha. Arrayyuu cubbuun nagaa jechaa jirtu ati quufan jirtu. Arrumayyuu nagaa ittiin beektu arraba kee dabattee beektu qalbii kee dabattee beektu bakka ittiin beektu cubbuun kun si furee sokkaa jira. Cubbuun du'a dhala bu'aan cubbuu du'aadha du'i immoo badiisa bara baraa namatti fida dhaggeeffadhu arrumayyuu nagaa ittiin beektu quufteen beektu arras inuma amatta borus inuma amatta arras inuma dhugda borus inuma dhugda arras inuma machoofta borus inuma machoofta arras inuma hatta borus inuma hatta arras inuma waa baay'ee namarratti yaadda borus nagaa bakka ittee tuqaatti gooteen beektu takkaa keessi kee kun hin gaadheen beeku gaabbiin beektu ati kanaaf sitti maara dhaggeeffadhu. Akka waan bara dheeraa lafarra jiraattu sitti fakkaata. Akka waan hinduu sitti fakkaata. Lakkisitti nama dhaggeeffadhu hinduu taphati. Yesuus deebi'ee dhufa. Qaamni kee fiizikaalii kan biraansii kee kun arraa kun sirraa sholloqa. Fuulli kee shuntura hin dulloomta. Humni kee arraa kun si bu'a. Na dhagaye daraa kee. Wanti hin darbatu kun hin darbama. Hin dabartaatis. Si furee sokkiin beekumsi mana waaqayyoo keessa. Si furee sokkiin qannoon biyya lafaa. Fiizikaala biraansii kee ijji hamiin dhugaatiin weelloo xuraammaa si furee sokkiin. Si fura sokki beekumsi kee beekamtiin kee si fura sokki si ga'a hin ga'a jedhi tuqaatti godhe Yesuus arra ija kee gurra kee sammuu kee siif habanu. Ciniinsuun dubartii takka dhufutti isinitti dhufuudhaaf jira dhaggeeffadha. Kana jalaa ba'uunis hin jiru jedhe. Hin ciniinsifatta garuu hin deessu dubartii ciniinsifattu illee ishee waan deessu qabdi. Ati garuu fayyaa bana gaa miixatta hin ciniinsifatta garuu hin deessu wanti ati deessu hin jiru. Ciniinsuu guddaa sitti dhufa hin ciniinsifata kana jalaa ba'uun isin ulfaata miixuun biyya lafaa hamaadha hin soba malee hin bareede malee ciniinsuun biyya lafaa hamaadha rakkinni isaa hamaadha beeluun isaa hamaadha baay'ee sochoonsi lafaa hin ta'a roqomuu ta'a yaadda'uu ta'a namni si gargaaru hin jiru innarra ekelee qoobilee kootu si dhiisee baqata du'a jalatti rakkina jalatti si dhiisee baqata hin sobi namni siif nama namtu hin soba namni siif nama namu rakkoon gaafa dhufu si dhiisee sokka jalalleen kee ni dhugaatu si dhiisee sokka jalalleen kee ishee dhugaatu si dhiisee sokkiti. Isheen lafa onaa kaleessaa inni lafa onaa kaleessaa si dhiisee sokka rakkina irra kan kee beelurraa kan kee haatiyyuu ilmoo ishee dhiisee sokkiti siistiin dubbatan haman si gana lammiin kee si gana beekumsi kee si gana maatiin kee si gana abbaan manaan kee si gana haati manaan kee si ganti firri kee si gana beekumsi kee si gana qabeenyaan kee si gana itti hirkatiin hirkoo siif hin ta'u si gana si kuffisa si dhiisee sokka kottu waan tokko sitti dubbatan hunda dhageessisaaf kana jalaa ba'uun isaan ulfaataa jedhe obboloota nana. Isin garuu dukkana keessa waan hin jirreef guyyaan sun akka attuutti isinirra ba'uu hin danda'u. Maal jennaa isin ijoollee ifaa isin dubbataara waaqayyo. Ifa kee waan jettaniidhaaf guyyaa isinirra ba'uu danda'u. Akeekatanii bareechitanii beektu waa'ee dhufaatu waaqayyo miliqita isaa of qulleessanii eeggattu waan ta'eef jechuu barbaadeeti. Kanaaf isin dadhabaadhaanis arrayyuu dhaggeeffadhaa. Isin dhumti keessa ilmaan ifaati. Ilmaan guyyaatis nuyi warra halkanii yookiis warra dukkanaaf garagalchootee dubbitu utuu ifa kee jirru utuu ifa keetti nu beeku ilmaan dukkanaa ta'an ilmaan guyyaati nu jedhee utuu beeku ilma isa jiraata isa ifa nama laatti amantaa jedhee utuu nutti dubbatu waan gelguun nuti immoo dinnee ilmaan dukkanaa ta'an hojii dukkanaa duukaa mun harrayyuu hojii dukkanaa duukaa jirta anis atis hojii dukkanaa duukaa irra hojii dukkanaa duukaa jira hojii biyya lafaa duukaa irra. Hojii ammeenya duukaa jirra. Fedha biyya lafaa duukaa irra fedha foon keenya duukaaf gulufaa irra malee yaada waaqayyoon qabuun qabaanne harrayyuu qalbiittiin gara isaatti deemnu waaqayyoo anaaf isiniif isa laatu. Gurrattiin dhageenye kanaan waaqayyo akkatti jaanuudhaaf nu gargaaru. Dammaqnee gooftaa eeggachuutu nurra jiraata. Kanaaf dhalooti kun akka ni dammaqu akka ni dammaqee gooftaa eeggatu
Waaqayyo nutti dubbateera waan ta'eef Waaqayyo gurra laphee keenya gurra amantii keenya jabeessee nuuf abanu. Yesus bara baraan gooftaa. Ammas kutaa adda biraa macaafa raajii Yoo'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 28 irraa dhaqeeni dubbisee isa arraaf qannu walitti qabu barbaada. Macaafa raajii Yoo'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 28 akkas jedha sagaleen kun dhaqeen dubbisa. Yesus gooftaadha. Waaqayyo ammas bara booddeetti ani hafuura koo nama hundumaa irratti nan dhangalaasa. Ilmaan keessanii fi intaloonni keessan raajii hin dubbatu. Maanguddoonni keessan abjuu hin abjootu. Dargaggoonni keessanis mul'ata hin argu. Bara sanatti ani hojjettoota koo warra dhiirotaa fi warra dubartootaa irratti iyyuu hafuura koo nan dhangalaasa. Waaqayyo irrattis lafa irrattis milikkita dhiigaa fi ibidda utubaa aarsaas nan agarsiisa. Guyyaan koo inni guddaan fi sodaachisaa sun utuu hin dhufiin dura aduun dukkanatti jiinis dhiigatti hin jijjiiramu. Maqaa Waaqayyoo warri waamatan hundinuu garuu in oolu. Akkuma ani Waaqayyo jedhee ture warri ani waamee tulluu Xiyoon irratti Yerusaalem keessattis afanii hin fayyuu jedhe. Mana Waaqayyoo keessatti afii jiraadhu bara baraan. Sagaleen kun ol kaa'oo ta'ee laphee keetti chaabbatee haa qabatu. Jireenyaaf sifa ta'u sitti faradamii jiraadhu argame maqaa gooftaa Yesuus. Sagalee dubbatan kana keessatti waan irraa kufne yoo qabaanne adeebinu, waan keessaa banne yoo jiraanne iddootti adeebinu, waan irraa foxxoqne keessa yoo jiraanne iddootti adeebinu. Waaqayyo warra iddoo sanatti deebi'anii afanii isaa wajjin jiraatan keessaa tokko nu haa taasisu. Maqaan gooftaa keenya akka kabajamu. Yaa Waaqayyo ulfaadhu. Waan waa'ee milikkita dhufaatii kanatti dubbatteef maaltu ta'uun akka jiru, maalitti akka jirru gara booddeetti attamitti akkasii eeggachuun irraa akka jiru jiraatu nutti dubbattee siif haa galatu. Dammaqnee halkanii guyyaa otoo jedhin si eeggachuu akka dandeenyu yaa Waaqayyo ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Haga dhumaatti ibsinuu dhaabe. Ulfina keetti nu eegi. Maqaa kee maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.